بحور العين كما قاله الحافظ ابن رجب الحنبلي رحمه الله. وأك أجائبات هيا ها أكسم الناس إبادة ربي جيتش ولم كان ني دويسان إسان دويسنان ربي جيتش تهو فنوراي إخلاصه خررك جيتش إسان أكس قونان نيما دويسا نيما إجينا ما تكان أركين إسيني قون جي دويسا قدون إخلاصه ربي جيتش قدو هي كانسا أها إيغا كتاتي فولا نمارا حاجان قبدوميات نيما نمني تكان أركين جزاخيتي من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. أكثر مماس لا تجد قوما يؤمنون بالله قرآن كان كيس رب دبتيتي أمة تكون أغرت ورا رب تيامن تهادا كافر خجالا لو غدتن تهو هنغرتو جي هنجرو جت غدتون دان إيمانك تنجيفني هيا جرى كان بودر مالجي رضي الله عنهم ورضوا عنه ربي لساني راجالة تلتو دلقا ساني إساني سوار ربي إساني قود جنة الرجال ربي راجالة تنجي أها أكي قولي حكومة أوما ربي بجتش جبني ربي إساني راجالة جزاء إساني قولي جالة نما نما ربي بجتش جبون كيسان سن الولاء والبراء ربي جتش إيغان ما جبتن جالل ربي ركتو في ربي نسين راجالتو أركتو جزاء خيسان توقبا نمني وان تك ربي جتش ديسي ووان سنجال ربي سابق موسى أهلا نعم ربي الحمد لله رب العالمين. هيا إيغان أكس مماس حديثة تقول نبي محمد صلى الله عليه وسلم أكي نمني توقو ربي جتش إفقدين قبو إفقد قبيتما ربي نسو الفوق مليجيا لا لبون تون طبيعة نان نما جبادة جتو خانا طبيعة فيتي خربي جتش إفقد قبو كنا كم جا نيمان تيامتي ونين قبو تيامتي قدني خابا نيماتناتي قدني ربي أنومان قبو مالي شيئون وما مني شيئون وني تكتيامتي فارون أبا قبدي نما جباته إفركون كي يهم برباچي سامتي يهكن دلني ها مالي ميشان أبا قبدي أبا هنجي إن للمدح أهله فارون أبا قبدي حق هاي ندبي أبا وان كان أومي فارفمان ملي أتي أجنبي واتك هركان قبل سي هركا كل أنا لم يكن شيئا مذكورا خربين تولتي أولهن أرى دانقا أتالتي بكا أكا أبا نيما سني تاتي ونما وجيا تاتي اتني فرقو في اتني فارسو قدني ربي في نيمان تربيتي لا جئ إفكيسا قانفتي خاناتو توادو أجام نمتي چكس تيكم نما سر ربين إسا ألفو أمالين تاني نوف جيچا قانفتين حقا ربي إيقو في أمانا إيقو تچنسي جيمي meeshaan ati harkaa qabdu tun teetii miti taabuu miti nawaayyoo jetti maa qabdu wanni nan harkaa qabu kun tiyyaa miti tarabbiiti kafaarse na wajji baase tanaafi naafi ati niimaa tana tokko laal naafi ati ka makluuqatti hayyee waan na biraa qabuu fi waan si biraa qabutti inni rabbi ta'utti tokkuma na bira taheef jecha amma asii achi hin qabu inni hin jennu qaanii dhaboo kam akka akkasi qiyaafteeti tiyyaa miti tarabbiitii qabatama wallaahi si bilisa alhamdulillah. هي هبو كان هبو كذي ديرتو هبو لبون تيوان بيرو بربادو سن نمتي چكنا في كان غرسه خنا نبا قبدي نمچجي سنيتو ربي بجچ قبو شودمو دبي لكي في بيكو خنا توادو ايا نمس ربي نسوال فودو ملين تاني كن حق ربي تي بيتي ديفتمي خنمني كنا في كس شوكي نما جبا كابل نغر خسنجل خكنا خجل ابو متي دبين كنا متي يته سانتاتو نمنم نمني بيا كيس بيخو قبو سمتو قباو اها اكي يا الفضيل ها نمني هانا دبتو نيته واتا كنمني سن دبتو نمني نن دبتين جي دبتمي دبين دبي كسيتي ابن القيم رحمه الله كييا كل الله كما يريد يكون الله لك فوق ما تريد akka rabbiin fedhu rabbiif tahi akka ati feetu ol sii taha barga safariin tasaa tanaa irra gudduudha beeka tasaa tanaa irra qaali dura rabbiif akka inni fedhu tahi akka ati feetu ol sii taha gaafas dubbin akkan naggadamti kottaa. Nama waan takka Rabbiif jecha dhiise waan san caalu Rabbi isaa bakka buusa. Hadiisa tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kije. Gurbaa tokkotu aaree gurbaa tokko dhawu jira gabricha. اعلم أبا مسعود لله أقدر عليك. أبا بلو بكدو humna ati mucaa kanarra qabdurra humna Rabbiin sirra qabuut irra guddoodha yaadadhu jeeji. Maali gaa? Akka ati kana gootu si godhaadha mire? Akkana namni hogguu aare namarratti humna qabaatu if yaadate. Humna qabaatu isaa kana an nama danda'uurra Rabbiin na danda'uut irra jabduudha nama yaadate. Man kabama ghayban nama Rabbiif jecha isa akkasi dhiise waan silaa ati Rabbi balleessitee qixaaxa Rabbiitiif dhiyaatuu qabdu san gartee ati keeka nama dhiyeeffatuu qabdu san dhiifte taanaan Rabbiin tee taatii isa balleessite san badala sanii dhiisaa. Nama waan takka nuu je'ee dhiise waan san caalu isaa bakka buusaa. Nama galee jira irraan deebi'a. Namticha dallansuu ifii qabate dallansuu Rabbii yaadatee anis wayin balleesse namaan na balleessee sila haya kun haqa kiyya an ammoo waaniin Rabbi balleesse habirooti jira. Bakkaan haqa kiyya kan akkasi qorqodee itti juusan sila Rabbiin maal fedha? Akkaan haqa kiyya irratti kana juu kana Rabbiin haqa isaa irratti kanatti hin jenne. Kana kanaan jijjiiru kana kanaan yaadatu gartee. Ati nama kanarra dandeettii kattee har'a likkiin garsiisa bakka jettu san. Waan itti balleessite keessatti hawaa takka sirraan hin jenne Rabbiin si qixaaxuu yaadatu. Ati har'a tana bakka yaadattetti. Achirra deebi'ee namticha san tasaasa Rabbiif jecha dhiise akka namni Rabbi waliin fakkaatu. Lalla haasawni akka namaa adda bahuuf hin deemu. Nahuudu billah haasawa irrinaa hunda Rabbi irraa nageen waa baasu. Hogguu sifa Rabbiitii fi guddina Rabbii dubbatan. Lallal sodaatu qaba. Akkaanan beeku wali wanni nan dubbadhuu fi kun waliin irraa fagaatti. Hakkasiiti laal hakkasiiti. Rabbiin guddina isaa keessa ka fakkeenya hin qabne. Ati haqa kee qixaaxa kee ka silaa dhiifte kan Rabbiin si qixaaxuudhaaf aara dilii ati dalayde qixaaxa si qixaaxuu qabu ka ati isa dhiifteen kee kana dhiise. Kee ka ati isa balleessite. Kee ka ati isa balleessite.